Bu'uurri jiruudha, hiikkaansaa guddaadha. Jiraachuuf lubbuudhaan kan dursu fayyaadha. Bu'uurri jiruudha, hiikkaansaa guddaadha. Kuufe kuufe yaa intala Jamaal. Alla magan alla magan naatti ni den. Quufe wallahi kanaa keessaa Abdallaa kun. keenya ittiin si dafa. Dhiisi dhiisi. Guyyaa 30 guutuu haga bu'u oolte. Ee wallahi laal waan guyya 30tiif irraa baasete. Aya. Rabbi laal warra amatu warra baranaa warra kabaree garee jenne warra amatu isinis akkanuma saafuma kana keessa nyaatan haa kannu. Rabbi isin haa godhu. Anis warra amatu laal haalaan mana keessa dhufee laal saafaa Way keessa akka Abdallaa keenya waan quufne. Quufe quufe wallahi quufe alla magan yaa bareeddu teenya Haa. ummaa teetii fi abbaa keetii faanis Tokko ganda kutanu dhufanii, haa, ogguu dhufee dhufanii jiru. dhufeeti laal saafa nyaate Ah. quufee kutajiiti itti himi Ah, deema alla magan warra amatu laal akkanuma wajjin jiraatu rabbi waliin nu haa dhiisu Ay Abdallaa alla keenya. maganii Aya. deeme bakka Aya bakka. Aya. amata walitti deebina Ayyee. waan guyya 30tiin bar nyaadha irra Ah, way Abdallaa keenya. alla Bari. magan maar mana kana yaa akii saafaa guddaa saafaa guddaa illee mee akka mobbaa kiyyaatti hin galaamma kara mana Asiyyoon galee namaan na koflaa'u garaa kiyya diree akkanaa miti. Gurbaan irra iidaan garaa boqoyisee isa deeman aan jaani. Waa asumaan ba'u dhiiroo. Xurree mataa hara halka isaanii gala malee. Yaa boo ta'isan tun magan ganaa wasitti deebi'aa nyaata. Yaa aboo waan guyya 30 gandee abumaan tanna irraa baasan. Kanuu miciyyoon isaanii saafuma guddaa nu dura keessa yaa fi. Bobbaa kiyyatti hin gala qoonqoodhaaf mudhii kute. Yaa Rabbi nama naa fidi nama na galchu. Way yaa Rabbi saboo far garuu yaa boo harumaa akkuma ittiin deemu. Nyaataan mudhii kute akka horiitti nyaadha irra. Yaa boo guyyaa iidaatiin mee as. Yaa Rabbi na baas. Saboo itoo nyaannee nama rukkute kutes. Uturuma nama geessa yaa Rabbi. Alla deemuu dadhabe. Har'a akkanatti si waa godhuu danda'u. Aboo dhuufuudha kan irraa cituu hiitte. Yaa Rabbi tokko. Ah, yaa Rabbi nama naa fide kana galchu. Laa ila yaa boku waa nyaataa miti kun kuduraa Rabbiiti. Uff. Yaa boku noo gurbaan diimaan sunoo eessatti deemu wayi. Waan akka haadaa harkaa qabaan si'a. Way haaduma kanaan na dhee na shorreessee kara manaa ana galchuun hin kadhadhaa koye. Aboo, awwa diimaa, awwa hoomee abbayyii, awwa hoo kaate. Aboo ati nama Oromooti mi? Ee nama Oromooti boo. Yaa aboo natti as godhe kamee rabbii jiite as godhe as godhe. Ani As gorii jee waa jiruun jiru yaa as gorii as godhe. Maali boo maal taate? Yaa adeeroo kiyya laal waaniin teen beekuuti. Laal guyyaa ayyaanaatiin asii gurbaa keessummaa raasaati. Ee keessummaa deema magaalaa kanan beeku iidaan godhe jeetiin dhufe gara kiyya bira. Akkasii Ee. haadoo eessa deemtaan mee Aadaa aadaa kana gartee gamanaa waa fuudhuu deemu. maal fuute? Warraan laaluu dhufe kanaaf waa fidee dhufe waan hin fidee dhufe saniin. Aboo rabbi si haa fuudhuti allaalti yaafuu laal laal agartaa mijateeti laal akkaan jiru Ee, gara- laal rabbiin na fuudhuudhaas dideeti laal lubbuun tun na keessaa ba'uu didde takki haaduma kana na kanniti na dhayitii na shorreessii na galchi gurbaa kara mana kiyyaa takki ammoo ifii rarraasa haaduma kana na kanni. Aboo yoo ilmoo Oromoodhaa taate laal akkaan jiru laal gartaami gurbaadhaa guyyaa ayyaanaatiin har'a laal mudhiif kuteetiin dhuufuun tunis narraa cituu didde ji laal lubbuun na dheeratte jirti takkii muka kanatti if rarraasaa yoo ilmoo Oromoo taate na kanniyaa gurbaa keessummaadha takkii ammoo haada kana na dheeti kara manaa na galchi deemuudhaan dadhabe yoo rabbi sodaate. Rabbii jiitii na kannii jee hin deemtu wallaahi rabbii jii na kanni na kannii jee rabbii jii sin dhiisu. Oromoo ta'uun keenya duuba akka ati aadaa kana sitti kan ta'e akka ati fannistuuf duuba. Iffannistuufi if jibbe garaan na guutame deemuu dadhabe. Akka babbaa kiyyaatti Aboo chaala aboo fanni taayitaa akkanaa miti. gurba. Akkanaa miti. Nadhaiti takki kara mana kiyyaa na galchiin jee deemuun dadhabe nyaataaf irra dabarsee moo. Aboo bakka Gaafa tokko eegaa fixeera kan aboo eegaan fi gorsaa nam siin jehuutitti. Eegaan fi gorsaa nam siin jehuutitti yoo fete odoo odoo si dheefi sorreessi boo. Waliin nu haa deebisu hanganumaan fadaateem galatomi. Lama gala. Aboo osoo rabbi na fure fakkaatti yaa boy. Gurbaan keessummaadha kana waa ganda keenyatti sakkaan saasanadha. Deemboo. Lama gala. Moona saayiba godhudha malee yaa muka gandarraa isbee. Yaa muka naan deemta gaa'ii laal Wayin sitti himate ka. Arra iida jeetiin bar. Ganda warra abbaa Jamaal tokko dhageetiin yaa obboleessa kiyya barri hin qofni gaasanitti. Achi dhageetiin bar nyaata firra hojjiisee kunoolaa gurbaarraa haa ta'u fuudheetiin jira. Na galchita moo hangumana na galchita moo sumatti hin dhaakaa moo wal gargaarra sa'e. Saahiba taanullee hin beeknu. Atis ilaal manaan si ijaaruuf si muraniimi mana keenyatti si galcha moo saahiba taana. Arruma rabbii garaan haalaafi na galchi. Deem kaa. Allahumma salli. Boo garaa namaan laaftu saatis. Yaa boo garaa naa laafi kaarrumaan tan. Awwa karaan akkam isa? Yataabba. Uff. Iidaan ani iidaan dhugee qufee. Fuullee tiyya bira dhaqee laal. Ani bashannanee bashannaneen deema. Hiikii na duraa gufuu fi dhagaan moo hiikii itti deemee hin ta'e. Maali? Uff. Maali kunoo kakeeraadha ciisuudhi dibaan wayi. Yaa boo gaaddisaan dhufe alhamdulillah. Udduu muka ifkaati. Gaaddisa. Wow! Aboo eenyuun na yaama? Gaaddisa. Kottu ana. Abdalla! Ana bara Abdallaa yaa boo kottu. Ati akka koo taate karaarratti. Hayi. Kottu obboleessa kiyya. Ani jaalallee too bira dhaqee bashannana jee ton. Wayi naan dhugee naan dhugee machaa'e. Ji'a tokko guutuu dhugee siin jee boo. Dhugeen dhugaa dubbadha dhaqee isheen na diddeemi ittaan hima. Boo gaaddisa. Ayya. Maal isaa har'aa akkam akkam jirta boo fayyaa qabdu isaa atis. Har'aneen bashannanee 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 siin jee. Maali boo maaliif bashannante akkuma kiyyaatti mee garaa kee waa guutuu miti akka kiyyaa nyaata guuftee hin bashannanne kaa. Maaliin ta'a garaa na guutaa silaati. Fincaanii nama ofirraa baasa. Amma akkaan jeeti. Ayyee. Dantaa keetii tatiiti. Haa. Laal warra abbaa Jamaal ni beektaami. Ee qaanuu na yaamanii turan hin deene malee. Awoo bagan dhaqiniiti akkaan jeeti. Qoy Laal. qoy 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 Abdalla maali taate garaa kee kana oo oo Aa way na maali tuqin. maali Na taate tuqin. Na tuqin. Way Teetiifuu dhuyitee akkana. jirta fakkaattii maraattee jirta. Warra abbaa Abdallaan dhagee kaa yoo garaa Dhugaan laalaaf. dubbadha jeen dhuge malee hin dhugne hin jee. Dhugaara dubbatta wallahi namni sirra dhugaa dubbatu hin jiruuti. Ee. Dhage warra abbaa Abdallaa dhageetti ilaala irraa nyaata laal. Na dura kaanii ni nyaadhu haasee Hayyee. Waan guyyoo 30 miciyyoo isaanii takka narraa baasee na gallakkiseeti. Waan guyyaa 30 Ee. tiriinii moo maal sin dura kaambo? Yaa gaaddisa tiirii maal saafa saafa tokkoon fite saafa saafa tokko dura kaallaa nyaata. Ati horii jaamu siiti gaa egas ifuu saafaan si dura kaani furuskaa jiisanii si kennanii moo ruuzumaa fi hoolaa qalame? Ruuzaa fi hoolaa fi waan akka takkaa takka hundaa keessa jira walumaanii nyaadhe amma bar waajiruun qabu. Amma na dhaga'i. Aadaa tokko. Muka kana maaliif ifitti hiite? Muka gurbaa keessummaa tokko karaara deemu harkee yaameetiin. Hayyee. Inni sun haada kana irraa fuudhee dirqiidhaan muunu kun haana galchu jeetiin mukatti hidhe muuni na dideeti. Nutti qofni gaan lubbuun na jira. Garaan kiyya akkana jiru lallaaltee garta. Muunni lubbuu qabaatee muka jige jirma jigu irratti fiitee yaa muka na galchi. Asii na qabi ani sin galchuu saamni kee boo. Mee aboo ni dhufta musa ni dhufta. Boo dhuufuu lal karaa kanatti kintaala tokkoon dhuufaa dhufe kintaala tokko dhuufuun narraa cituu didde. Ani ajaa kee hin fedhu shittoon qarxan bifu godheen deema laata. Ina jahu hin dhuufu amma booda sitti. Ani Na ina galchi jaha. rabbi jii. Ina jahu ito. Farsoon jajjaani. Hin jajjattu hin jajjattu aruma na Dhiiraan galchi. duune bara. Oo kun gurbaan Dhiiraan akkana. dhugee. Yaa kunis dhugee jira gurbaan waa kana galchuu miti. Yaa Amma rabbi hin garaa galla. Na galche ka. Atis na galche. Ani siin galche wal shorreessaa wal galchina. Lal lafarrallee taatu na shorreessi na galche akkuma. Aboo ati waajiruun jirtu fakkaatti yaa boo. Qoy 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 wali galchinaa siin Boo. jee boo ana. Ana ana. Qabdu qa maali? Boo ani gaaddisaa dha bar. Kunis waa kana daraniiti. Humna hin Lubbuttiin qabdu. ifnaa. Lee lubbutti ifne. Lubbutti ifne. Anis garatti ifne. Garatti. Ee, Ani lubbuttiin ifnaa Wal galchine obboleessa kiyya. Saahibaa misa. Asin Wayyaa qabaa rabbi miti. ayyaanaatiin bar nyaata bar waan na mudate. Laa ilaa suuta naan jiiga. Oboo ani oo oo. Aboo maali? Naan ol ka'e kaa. Saafaadha moo qara waan nyaatti? Saafatti nyaadhe bar saafa saafaa huccuutti miican tokko sanii na dura keessa miciyyoon waan guyyaa 30tiif irraa baase. Ol ka'e kaa dhufa maali? Ol ka'e kaatiin irraa. Allahumma salli yaa rabbii kiyya way. Way way nyaata way ilma sharmuuta yaa bokunoo isa. Aboo naan deem kaa ilma zinaa akkatti mataa kana dhafaa kana siqaa. Naan hin dhayinii je. Naan deem haya. Ani sama jaali. Naan deem kaa yoo naan deem. Boo gurba. Ani kee qabiin je. Ani siin qaba. Naa shorreessi. Na dhageessaa? Allahumma salli. Akkasuma na Lubbuutti ofii shorreessi. kaa'uu sani. Ati Yaa Rabbi. ofii yoo lubbuu tee baraatti kan koo dhabamsiisuu yaaddeetta yoo barbaadde kanumatti of fannisiin siin jedhe. Aboo if hin fannisu Idda Rabbii akkasii jii. si dhiiseen deema malee ani. Aboo nan dhiisin gaaddisa. Ah. Gaaddisa na Yoon si shorreessa. dhiisee deeme garuu jaalalleen koo nan dhiistu. Si wajjin saahibummaa qabanii mire. Kanaaf si shorreessee wal faana haa gallu. Boollaas ta'u wal faana haa lennuu siin jedhee si Waanin waanin nu na shorreessa. shorreessi. Allahumma salli Allahumma salli. Aboo natti hin dhiisu risin. Wattuun jedhe.